Akka Oromiyaatti dullaa sharaa magariisa bara kanaan biqiltuun biiliyoona 4.4 dhaabamuuf kan karoorfame yoo ta'u, hanga ammaatti dammaqinsaa fi sochii cimaan sadarkaa biyyaa fi naannootti jiraachuun ni yaadatama. Godina Shawaa Lixaa aanaa daandii naannoo qarqara pirojektii haroo daandiittis biqiltuun kumni shan dhaabameetiin jira. Biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaas godina Shawaa Lixaa aanaa daandii qarqara pirojektii haroo daandii hawwata gochuu fi dhiqama biyyoo ittisuuf biqiltuu biyya keessaa 34 dhaabuuf karoorfamu ibse. Dulli sharaa magariisaa naannicha kunis torbee wal'amaan dhufan keessatti kan xumuramu yoo ta'u, dulicha irratti hooggantoonni mootummaa olaanoo fi hawaasni naannichaas hirmaataniiru. Biqiloonni biyya keessaa dhaabaman kunninis ejersa gaattiraa biyya keessaa birbirsa heexoo fi biqiloota adda addaa qarqara naannoo hara daandiitti dhaabaman kunninis guutummaatti eegumsi cimaan godhamee fi akka lallisuuf hojjetamaa jiraachuu hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabaleen dubbatan. Egaa biqiltuu akka waliigalaatti naannoo haroo Wancii fi haroo daandii irratti kan dhaabnu biqiltuu 34 akka pirojektii kana galmaan ga'uudhaaf biqiltuu dhaabuun baay'ee murteessaadha. Uummanni keenyas yeroo ammaa kana biqiltuu baay'ee dhaabaa jira. Biqiltuu 34 kan bara kanatti dhaabne kunuunsine gara itti aanuutti pirojektii itti aanuuf qopheessuun faayidaa uummata keenyaaf oolchuun barbaachisaadha waan ta'eef, kanaaf uummanni keenyas kana qabatee ciminaan karaa barbaadamuun ogeessa waliin ta'uudhaan hojjechuu qaba. Hanga ammaattis naannoo hara kanatti biqiltuun kumni shan dhaabamuu kan ibsan obbo Dhaabaan marsaa lamaan karoora qabame kana milkeessuuf hojjetamaa jiras jedhan. Akka godina Shawaa Lixaatti sochii ashaaraa magariisaa bara kanaan biqiltuun miliyoona 300 ol dhaabamuuf kan karoorfame keessaa raawwii gaariin xumuramuuf sochiin jiraachuu fi pirojektiin hara daandii misoomsuuf qaama duula ashaaraa magariisaa godinichaa ta'uu kan himan immoo bulchaan bulchiinsaa godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaa Waaqumaatti. Waliigala hojiiwwan misoomaa ashaaraa magariisaa bara kana akka mootummaa naannoo Oromiyaattis akkasumas akka mootummaa federaalaatti labsamee jiddu galeessa godhachuudhaan qophii biqiltuu irraa kaasee hanga dhaabiinsa biqiltuutti sochii cimaadha hirmaannaa uummataa sadarkaa adda addaa jiruun gaggeessaa kan jirru. Inni kunis kaayyoon isaa inni gurguddaan dhimma lamaan sadan tokko of keessaa qaba. Inni tokkoffaan qabeenya uumamaa naannoo kanaa daran cimsuu eeguun akka danda'amu, tuurizimiidhaafis galtee akka ta'u gochuudhaafi akkuma gartan haroonni guddaan haroon daandii as jira. Haroo Wancii faanas kan waldaan geessanidha. Isaan kun daran misoomuu akka qabaniif hojii hojjetamaa jiru mukoota uumamaa keessumaa gaattiraa kan biyya keessaa ejersa birbirsa mukoota uumamaa kan biyya keessaa faana kan wal qabate ogeessaan qoratamee dhaabbachaa kan jiruufi hundaa'ul immoo waliigala akka hojiiwwan misooma ashaaraa magariisaatiin kan hojjennu akkuma jirutti ta'ee turizimii keenyaaf immoo bifa galtee ta'uu danda'u gara diinagdeettis karaa jijjiiramuu danda'u eegumsa bishaan kanaa haroo kanaas karaa eeguu danda'uun hojjetamaa kan jiru ta'u. Gama biraatiin duula ashaaraa magariisaa aanaa daandii naannoo qarqara pirojektii hara daandii kanarratti jiraattonni naannichaa kan hirmaatan yoo ta'u biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsuu fi eegumsa biqiltuu dhaabbateefis qooda isaanii akka bahan himan. Huumaan duudha kanaa durumaa biqiltuudhaan uffatamee jira. Bosona bal'aa biyya kana jira. Namoota manca'ee. Amma yeroo ammaa kana akkuma heera mootummaan gaaraa baasetti akka sirna abbaa gadaattis namni tokko biqiltuu muka gahe tokko yoo mure shan jala dhaaba jedha sirni gadaa keenya. Seerri keenyas kanuma lallabatee dabarfata. Akkaataa kanaatiin biqiltuu kana ashaaraa magariisaa amma naannoo dhaabuu jiru kanarratti uummanni kun qophii qaba. Hawaasni naannoo kanaa akka ilmoo isaatiitti, akka ijoo isaatiitti, akka gurra isaatiitti, akka kabaan ofiitti hidhee eeguu qaba. Nama kana balleessa to'achuu ordoffii ganama kunuunsu biqiltuu jedha daa'ima jedha kunuunsanii guddisu. Biqiltuu kana kunuunsuudhaaf hawaasti naannoo kanaa abbummaa fudhatee kunuunsuudhaaf dirqama guddaadha turraa eegama. Maaliif qabeenyaanis baay'eetu itti ba'ee boruufis immoo biqiltuun kun dhaloota dhufuuf dhaalchisuudhaafis barbaachisummaa waan qabuuf kana beekee hawaasni keenya beekne biqiltuu kana akka ilmoo keenyatti ilaallee kunuunsutu nurraa eegama.